Areeda hin dheeressinaa gadi qabaa ciradhaa. Jiruu gaarii jiraachuuf badhaadhina filadhaa. Maqaanuu badhaadhinaa maal barbaaddu waan biraa. Maaloo mee nu jabeessaa nu gargaaraa yaa firaa. Riqicha waanjoo gabrummaa cabsaa hacabuu kan waan jeessan irra ce'uu. Nu filadhaa! Mallattoon keenya ampuuliidha mana keessan ibsinaa. Warra deemsa hin dandeenye suuta deemnan tirsinaa. Jiruu gadadoo keessa hin jiraatinaa qomoo. Badhaadhina arguudhaaf nu filadhaa Oromoo. Maqaa nuu badhaadhinaa maal barbaaddu waan biraa. Maaloo mee nu jabeessaa nu gargaaraa yaa firaa. Jettanii iyyuu dhiisaa jiruu ummataa jijjiiraa. Ampuuliin maal nuuf godha korraaziif laambaa malee. Nu ijaanuu hin agarre har'as haa ta'uu kalee. Nuti qoraan ibsanna bosonaa muka cirree. Maal goonaa isin filanna waan faayidaan hin jirre. Jara magaalaa kadhaa warra ollaa keessanii, warra Addis Ababee jara soddaa keessanii. Malee nu ifaa hin qabnu ji'a keessaa nuu dhufa. Mukti ampuulii guddaanis torban torbaniin kufa. Kanaaf nun abdatinaa ampuuliidhaan dhuftanii. Filannoon maal nuu godha isin duruu kuftanii. Maqaan keessan badhaadhina hojiin keessan rakkina. Mallattoon keessan ifaadha jiruun keessan dukkana. Nu takkumaa hin agarre takkumaas hin dhageenye jireenya akka kanaa. Isa tokko hiitanii mana dukkanaatitti, ofii ifaa nuu fiduuf ampooliidhaan dorgomtu hin hafne yaa collitti. Ampoolii keessan dhiisaa korraazii nuu gahaati. Gootota hiitan sana hamma hiikaa dafaati. Waan badhaadhinaa dhiisaa waan jireenyaa nuu falaa. Namni akkamiin bahee akkamiin nagaan galaa. Namni badhaadhuun dura jiraachuudha gaafata. Eegasii taa'ee yaadee waan biraaf tarkaanfata. Jiruun akka mukaati jalumaa ol yaabanii. Uffataaf nyaata dura akkamiin mana bituuf konkolaataa yaadanii. Maaloo nama hiitanii nama hin ajjeesinaa. Filannoof diimokiraasiis maqaa hin balleessinaa. Adurree fi hantuunni cidha waliin geessitu. Guyyaan keessan ni dhufaa ofiinuu ni dheessitu.